Jaarraa Abbaa Gadaa Sooressaa Dasalaamaa Bilisummaa Oromiyaa dhumarratti dhaamsa uummata Oromoof dabarsitan yoo jiran. Waliyyuu yaa Oromoo Shawaa, yaa Oromoo Walloo, yaa Oromoo Wallaggaa, yaa Oromoo Ilmaa Guddaa Jimmaa, Gujii Booranaa Baalee fi Dhiitaa, yaa Oromoo Harar. Cabdee kufte amata 100 ol gama saree taatee jiraatte. Namni bilisummaa hin qabne, saree fayyaa hin qabne, abbaa hin qabne jedha. Duuba sarootee jiraatte, xiqqaattee jiraatte, biyya keessa ta'ee alagaa taatee jiraatte jechuudha. Horii qabuun isaa mala. Haa fuudhanii ibiddatti guuran. Sanii jedhaa ilmaan Oromoo, yaa Oromoo Walloo teenya. Ammoo gilgila lafaa haa baaseessa. Kaabaa kibbaadha haa. Akka booda eegee fi sheenaan gara boodaa jedhe nam tokko nafin Wallagga irraa qabee hanga Hararitti, Walloo irraa qabee hanga Booranaatti hojitti akka lafaa haatan jechaan dhama. Wanni biraan jirtu. Irraa achi wanni ta'e hin jirtu. As Itoophiyaa jaamtu keessa jiru keessatti sadarkaa kurnaffatti lakkaa'amna jechuudha. Irraa gadaantii. Namoota beekatamtu nu dura jire. Silaa bilisummaa qabaannee tooftaa beekatamiin silaa abbeeruma kanallee keessaa baana. Uummanni kan nuti dhumnu fedha. Akka nuti xiqqaan nu fedha. Hongo addunyaa kennites gara kunuma maqalee ta'uufa. Gara dirree lolaa ta'uufa. Gargaarsa addunyaallee isin hin gahu. Kanaaf jecha wanni duuba gaa obsi gosa dhaabee gaarii miti. Haalafa haaluu wanni takka isin gootan jibina kabaluun hin jiru. Tultullee lukkee fi galtuu magaalaa keessa yaadu dhabamsiisa. Akka isaan hin beeknetti dhabamsiisa. Kanaatu dhabamsiisetti akka hin beeknetti karaarraa baay'isa. Sammuudhaan gibiraan kakabalee deemu kanatti irraa fudhadhu horii fe'anii irraa fudhadhaa horii keessa irraa fudhadhaa jedha. Ammas karaa muraa ittila jira. Ittila jira. Siyaasaa isaa dura fashalsiisa. Hiriira nagayaa baha. Yoo bakka takkaa namni hiriira godhe irraa nafina. Ammoo ka'e namni kun dirmanneef jechuudha. Yoo bakka takkaa namni aaree lafaa ka'e bakka hundaa namni ka'uuf qaba. Tumsuuf qaba. Dhayxii gartee cinaa dhaabbachuu qaba jechuudha. Waan kana ta'eef duuba wanni gootan shuboo jiru diriira karaa deemu jiru dukkatti uumaan gootu dirree isaa baana kana bakka takkaa kana gidee gabaabduu keessatti bilisummaan mi'oochuu uummanni lubbuu isaa kennuu san harkanna. Nama xiqqaa meeqaatu mangistii meeqaatamu cabse amma biyyatti namaa fudhannu nama miliyoona namaa xiqqootu uummata jabaa muriisa jechuudha. Jazaa'iraa fudhannu tanaa jecha gaa gizeen hin duraan qabda isheenawinaati isheenawina